Kootu sana laataati. Kolkola abbee galgala san uduwadhennaan bismilla osoo hin jiin gara dhaqe dhaqe. Osoo uduwatee bismilla jee ilmoo bareedduma dhalan. Nuti amma dhageenye. Yoo ijuma tiyya moo? Ijuma tiyya moo? Subhaanallahi. Hee? Laa ilaa. Akkam isaati ijji? Laa ilaaha illallah. Ayyoo maal taatan akkaan gabbee? Maal taa'e dhummaa? Waan takka hin taane. Maal laanciisa intala afaan karaa kana isaa bittee. Bismillahirrahmanirrahim. Maali ollumarraa. Ijji wanti kanaa tun. Ani kun nu nagarri jalaa deemna irraa. Haya achumaaniin isaan isaa fi saalaa lijaan ka'a. Ni qabaame saahiba laata. Hin qabu laata saahiba. Meen walaa gele. Saahiba isaa saniin fidi jaan. Asii fidu. Qaqqabi. Bareefadhe. Tolfatte wallahi. Wallahi. Mashallah. Boonee. Ee. Asoo wal Tolfatte. Laa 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 kanas gee. Boonee. Boonte. Sirritti. Ee. Hayyasii qofi qofi akkasitti akkasitti bobboonee akkasitti akkas jejjaan Saniif maa dibatan geelee. Intala waan takka dibatanii bifa dardarri fadhe. Intalikma Ooyummaa. koottu mee ummaa tiyya koo. Hayyamma. Ati yoo sirraa sanis waan beektu mee gattaa. Hayyamma. Maali siin jee yaada tiyya ganama ganamaan hirriibaa ka'iiti. Bishaan ganamaa kana nu waraabii jechaatumaan oolaati. Gisee hundi yoo sitti hime malee ifiin beeytee guyya tokkollee dalagaa tanteen dalaytu. Umma ebar ganama kana hoggaa lafarraa ka'e dalagattiin jira barummaayye. Mana re'ee tokkos xaraqeetiin mana loonii tokkos xaraqee akkasitti. Hayyee xaree deeme. Eh. Xaree deem dalagaa naan lakkaawwatin. Hayyee umma. Maallaqaan na biran dalaytu ati ilmootiyyaa manni mana keeti. Hayyee umma. Maarrees godheetiin jinniis godhee maali dalagaa lakkaawwachuun dalagaa naan lakkaawwatin. Hayyee. Ammarraa ka'i bishaan dafii fidi abbaan kakkee osoo hin dhufu. Hayyee. Ka'i Hayyee. dafi. Anis ammaan tana Eh. deemeetiin re'ee tanaaf Eh. qoonqoo fidee dhufa. Hayyee. Osoo nan qoonqoo fidee dhufnetti Ah. dafii kottu. Hayyee. Ammaan dhaqanis malee. Godhee dhufa gaa bishaan fidi jeeriitiin deemee yoo guyyaa kana guutuu oolteen naa dhufti. Wayummaa bitan laga laga maa itti laatan akka ta'e. Hin laga dhaquu bishaanumaan guuraa oolaa hime. Hin danda'u bishaan guuraa ooluu dadhabe. Bishaan guuraa ooluu hin danda'u. Ummaan tiyyatuun bishaan waraabi manaan jettu. Akka hiriyaa ta'eetii xiqqoo shallee taa'e taphadhu jettu. Geelee tiyyata kaas ni jirti ji. Niin taphadha fara. Sagammadee gammaadhiidha. Isa waliin jira. Gorsa yabeeretu nakkooribee. Sagammadee abboon abaadiri. Sagammadee duruun si jaarani. Sagammadee dhukkubni qooyisa. Sagammadee nattu qallaalani. Sagammadee gammaadhiidha. Isa waliin jira. Gorsa yabeeretu nakkooribee. Sagammadee dedee biyyaa teenya. Sagammadee maskaba yaamani. Sagammadee gammaadhiidha. Isa waliin jira. Gorsa yabeeretu nakkooribee. Nama beekamtaa qabiraatu amma naa dhufaa kan si caalu. Ani amma kophaatti taphachuu dadhabe mana keessa taa'ee. Yaaboo yaadninis na qabee heerumuufis. Amma ka'eetiin geelee tiyya takka irra dawwaladha. Jawwaalli kiyya tokko laa teessee jira. Amma geelee tiyya sana irratti. Amma geeleen tiyya takka ni jirti. Geelee qashtii takka hin qaba. Warri keenya kun addunyaa tana irraa fartii hari. Qoraan guuri. Bishaan guuri. Humanaan jaan za'a 24. Gaaf tokko jaalalti qabdee hin beektu laatummaan tiyya tun. Keessa baatee hin beektu tan nanti jiru tan. Hayya ani fi tiyya hiriyyaan tiyya hundi heerumtee jirti. Tun kun garaa qabdi. Tun ilmoon deemmatti. Hundi mana isaaniitiif dalagatu jiran. Maaltumaan na darare geelee tiyya tana irra dawwaladheetiin heeruma malee haaraa. Wayi barana dubbiin tan durii wal adda taate. Dardarri zabanaa manaa gadi hin bahu. Dubri ammoo akkana ala dhaabbatee eeggata. Yaa qaadhimaa kiyya sun yoon amma irraanfadhee dhiise namni na duraa fuudhaami birraanis bari'ee ta durii wal adda taate dhiirti zabanaa dhuftee naman fuutu amma akkam taana mana keessa teenyee haftu ta'uu qabna. Maqaan duraanuu dhalaan mana keessatti hafte haftuu jedhaniin amma dirqama geela tiyya san irra dawwaladheetiin akkasitti dhuftee heeruma. Wanni teenye sunis nu kaatee jirti. Birraanis bari'ee dardarri zabanaatis gadi hin bahu nuti yaammannee fuudhuu qabna. Ni fuunaahu dhiirti nama fuutu dhalaa fuudha amma gabanni kan duri waladda ni fuuna ni fuuna. Amma irra dawwaladha geela tiyya takka dawwalatiin amma akka dhuftee heerumuun ta'a. Abbaan kiyya kunis beekee nan kannu ummaan tiyya tun beeytee jaalla beeytee laata keessa numan dabarre. Hello geelee. Oo. Bar jawwaala dawwalee lolutti hin jiru niin aare yaaddee tiyya. Kommee ifiifuu har'amoo meenuma koottu. Kommee ni heerumnan ta'ite koo. Koo dubbiin tan durii wal adda taate dhalaan dhiira dhala dhaabbattee eeggachuu jirti. Kommee nutis yaamnee heerumna koo defi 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 amma koo geelee. Hayya koo manatti si eegu jiru ummaan kiyyaas hin jirtu abbaan kiyyaas hin jiru koo defi amma. Arra moo arra irraa baasnaan siin jee arra laal ta duri wal adda goonaan siin jee arra gisee isiin dhufte geeleen gisee isiin dhufte fataa jennee qaadhimaan kiisuun ogguu dhufe dirqama hojii deemuun qaba. Arrumaan heeruma haanaa dhuftu way geeleen tiyyee sun turte kaasa hin dhuftu. Hayyaa. Geelee! Oo Geelee! Numa jirtaa? Niin jira niin jira fayyoo qabdaa? Numa jira. Nagee qabdaa? Fayyaadhaa? Yaa geelee si yaadee bar. Mee kottaayi mee kottaayi intalli. Maali fardiin akka inni yaamne? Fardiin si yaamuuf mee si biin hima. Gandi warra durii wal adda taate. Taa'i numa dalaginaan jaan. Ammaa tun nahaa inni heeruma ni heerumnu. Makkaate. Hai ni heerumna geelee ol taa'i mee ol siqi. Ol siqi tokko taa'i mee. Taa'i mee sirriitti taa'i mee. Mana kana keessa kophaa diigata gochuun dadhabe haa. Hommati yaa yaaddaa'uu dadhabe. Yaa boo yaadni qaarimaa kiyya sanis na qabe. Yaadni heerumaatis na qabe. Ati yaadni heerumaas hin qabne. Hin dhaga'amu ati. Kophaan akkamitti? Ati homaa sitti hin dhaga'amu mee hojii. Geeleen teenya guutuun heerumte nu maafisee qofaa taa'u. Ani maafisee qofaa feemi ni heerumna. Ni heerumna. Ni heerumnaa mi ni heerumna. Ni heerumna. Arra laal ifiifuu hin sii meere. Ummaan tiyya takka laal akkana naan loltee kee laga dhaqi kee qoraan kun kee kee haari dadhabe sammuun na dadhabde yaantan yaantan ni heerumna. Amma itti qotabanneeti kaanee mee fataa jennaa. Yaadee dadhabne ati. Taphannoo baay'ee taphadhume. Siree ammayyaa yaa siree ammayyaa siree ammayyaa yaa siree ammayyaa siree ammayyaa yaa siree siree ammayyaa yaa siree ammayyaa siree ammayyaa. Addi heerumni baranaa sun nama tola. Dubroonni akkasitti diimatee magartee dardara jabinaa argate haati heelli hin qabdu. Manuma keessa taa'i osii. Ni heerumnaa siin jenta. Geelee heeruma gaama seeratti ni heeruma. Leele heerumta. Seeratti ni Ijoollee warra gontaa sana gartee warra bakarsan wanni kasan takasa kokollatanii mi'us ati ifiifuu magaalaa dhaqeetiin nus bitee waan san akka dhiirti hundinuu jala kana hee jettee nu jala yaatu nu godha. Yoo inni akkas nu godha. Nu dawwaleetiin micaa tokko deefuun hin bare haa dhiyootan. Wayii sii mere micaa tokkoon bareen siin jee micaa xiqqaa bareeda tokko ni wayi ni bareeda jee wayi kanuma laalgisa laate akkanuma labsaan gorarisi gorar gorarisi jetti kana qalbiin jala si fiitiin dal. Geelee na barsiisan duba geelee hagammaa. Fideetiin si barsiisa abadan irraa addetiyyaa. Fideetiin akkasi bobboonnee kokkollannee laalu waan akkasiin asitti batansa maal jedhaniin san? Walaa geelee hin beeku. Waan asitti batansan hunda nuu fidee akkasitti dibannee kaa ijoolleen gandachiisan ganda duubaa saniif immoo wanni akkasitti diddiimaatteef waan sun diddibatanii jedhanii kaa dhudhungotanii ififuu jaalattee dhiirti zabanaa nuti ammoo mana keessa haftu taane kaa hin dibannu faaltuma hara qoraanuma guura maalumaan nu qabate yaantal allantal nuti gandi keenya kun isumaan beeku abbootiin keenya tun amma silaa jaalala keessa dabarteemi waan takka takka nutti himuu qaban waan Geelee takka warri manaa guutuun wooma dalagi malee maal nuun jaan wooma dalagi. Elee si himure midhaan wal bareen san irra dawwaleetiin yaamee tottolfannee boonnee hojii qamaana. Akkasillaa irra yaa mirqaanaa mirqaanaa laa lulluqqata mina faantaa hiraata mina baastaa shaayii mina barraadaa mirqaana mina gaabbina lulluqqata mina faantaa akkasitti Geelee raatti godhu. yaamis. Akkasillaa arti booda kaa maal waliin jedhanii beektaa hammi ganda keenya gaabbina ol keenya inni akkasillaa shaayinaan siin jee waan diddibatan saniin nuu fide. Geelee suma baasin ilaalaa. Inta usmee ififuu suuqaan dhaqee nu fide bara. Nufi fida usmeeti. Boonneet ilaala irra. Intalli us. Ififuu qaadhimaa kiyya dhufuu deema boonna kaasa sirriitti akka dhiirti hundi akkana jettee si jala deemtu ati ilkaan taate bakka baduu jettee mana keessa hin taa'in intal. Laallattu gowwaadhaati. Dibadhu mee intal. Si dhufuu hin diba. Dibadhu turus ilaala. Hayi na laali limee. Ijoollee saniin argee bara aduun sun gisee hin dhaqe. Ijoolleen laal kanatti jettiin taal. Dibadhu eeyyas ilaala. Ayyee. Hai, akkanatti dibatanii bara. Laal. Laal. Kana laal booneemi. Asis hindi. Asitee dibadhu geelee. Inni dibatanii isa jitti. Laal. Asilaa. Akkam beelee. Geelee Hin dibaa. geelee naa godhi gaama. Ayyee, sis hin godha. Sis karaa kiyya si tafi. Boonnee dafnee ilaal osoo gindi kan heerume akka geeleen diyyu mana keessatti haftuun fada. Ee haftuu jedhaniin hin fadu. Haatis akkuma heerumtuun fada geelee hayaa ni heerumna. Heerumnee ilaal fataa jennee akka gandachi ijoollee ganda duubaa san diddiimannee babbareennee akkana jajjanna. Hayaa asa aruusa dhiyoo tanaa san hin dhayneeti. Aruusa caaltu san hin dhayne. Hin dhayne walaa geelee. Hin dhayneeti. Wayi ani Uummatii ana akkumaan dhorke. uummatanii si dhorke. Anummaa tiyya jedhaa beejeetti hin dhaqe. Ummaan tiyya qoraan dhaqe naan jette. Akkumaan qoraanii deemuun itti gori. Artumaaniin. Taphadhee intal. Geelee amma laal sii bareeche boontee jirta. Wayi qashxii Mee ulaaluu geelee. Eegilaan immoo geelee. Maa taatee jirta laamma. Si bareecheetiin jira amma. Geelee numa bareeda. Mee bareedami? Hiriima. Wanta akka dibatte? Takkaan dimanne geelee. Wayi gelaa kanuma dibannaa kana kanuma kun jiru dardara zabanaa dhabnee kanuma kun jiru kanuma kun jiru amma dardara zabanaa arganne amma nu cabse. Amma na qabda. Dardara nu dawwalaan siin jee. Ne? Wayi nu hin dawwala. Sageelee kanaa si hafe moo dibatte? Laa haalaas naa gee. Hayyee nuti ni dawwalaas. Kanuma keessa nuti ni dawwala. Amma nuti dawwala. Hello? Hello? Assalamu alaikum. Nagee qabdaa? Fayya qabdaa? Yaa boo sumaa yaade sumaa yaade sumaa yaade lubbuyyee baddee kaa. Seesatti kana badde. Way mee usati. Guyyaan si erga irraa yoomiin takkaa rafe. Akkanumatti hin qaaxiraa bula. Yaa boo sumaa yaade bar wallaahi. Ati numa jirta. Badde malee. Mee koo kaarree fi busee yaadeetiin jira. Koommee kaa. Koommee irra ni qabaana. Mee kodde fi manaan jira. Hay manaan jira kanatti fataa si eessa eegu jira sin jee fi foomiin si himee miti. Geeleen tiyya takkaa wajjin si wal barsiisa. Akkasitti arraba kaafataa inni mana ollaa koommee. Si yaadee mee koo. Hayyee naraan turin gaa. Hayyee hin turin lubbuyyee deefi ammaan si eegaa. Akkasuma cabseen siin jee hageelee. Hayyee geelee. Niin dhufa jee. Amma beefuu niin dhufa jee niin dhufa jee. Hayyee geelee. Akkasitti laal. Akka inni hin siim hogguu inni dhufe akkasumatti isaan aboo ati zaayiban qabduu anaa ja'an anaa sii gaafata. Achumaaneetis dhiirri kiyya laal qaadimaa isaa qaadimaan kiyya gisi dhufe achumaanii qaadimaa si ilaalee heerumni lolchuutu. Hayyee geelee. Hayyee miidhaa akkasitti aruusan kee goone akkasii si boodarra heerumaan sin jaa geelee. Walumaan heerumna geelee. Laa xiqqishoo si boodarran ta'a. Akkam jechuudha Yoo geelee. shanillee taatu akka irra si boodarran bula. Si boodarran heeruma. Aruusan kee godeere. Hayyee. Xayyib. Amma laal kaa gisee inni dhufe ammoo gaa gisee inni dhufe alaa gurbaan namaa dhufu jiraa miti. Ifiifuu gisee inni dhufe qaadimaan kiyyu sun amala isaa ammaan sitti hima gageelee. Nama ija keessa lallaalus hin fadhu sirriitti ija keessa lallaaliniti ammaani hoggu inni dhufe niin heerumaati walumaan heerumna tamaam. Geelee laa si boodarran xiqqoo hafa. Ma'ana booda nafin kaa walumaan heerumna. Laa si boodarran xiqqoo hafa geelee. Hin hafin. Geelee waan si hime. Hayyee. Akka isaan nama godhan duraa si gaafa dagaa. Haala siina dura heerumaa mire. Bara namuu gaafanne kanumatti heerumuu deema. Heerumi yaa. Siifiin hima. Ee. Siifiin himaa sin jee takka namni. Naaf himta karaa. Takka namnis siifiin hima. Silaa geelee waa nama dhokositi geelee waa nama dhokositi. Geele dubri ganda durbaa sun wanni kusi heerumuuf illee waliif hima. Eeywa maaltiin beekaa amma sirratti ilaalladha. Waliif hima. Si himeetiin heerumu. Hayyee. Akkanumatti nafnu siin jee. Geelee mee wayiin na dhibe. Siyoon si gaafadhe hoo maal qabdisa? Na gaafadhu mee geelee. Maaf akkana dilee na turtaati? Immoo si geelee qullaa nama jala ciisan jaanii maaltiin beeka? Eenyu jala? Akkanuma jaa walaa dhalaa heerumtee qulluma ciisan jaanii. Akkanuma rafta malee mana keessan kamin rafta? Mana kan uffatan baafadhu uffata ajjira. Uffatuma achi rafta ree achillee. Ati wayii baafataa dhiiraa baafatee si hojii rafa jaanii geelee. Intalfarraa siin jaan dubbiin san kijiba. Hayya. Geelee nama gurguddaa haasaa mash ijoollee haasaa si gurguddaa haasaa ijoollee. Firraa siin jaan dhugaan sedha ati wanni hundi dhugu dhuguma. Yaan talati geeleen tiyyatun. Akkuma dhugaa fudhadheetu mana biraa heeruma dhiisee taa'u jiraame. Warri akkasii sun si himuu uummata humaan beekne badoo waan takka hin beekan. Waan takka hin beekan isaan. Ati maali mana keenyattu uffata uffanneetuma rafna. Maqaan baaleegii kanaa isaa fiddeeti. Geelee hayyee sirratti hin baradha gaama. Anarra barattaami si garsiisa gaa heerumeetiin si garsiisanii. Amma Akka heerume uffata wajjin barsiisa. rafeetumaan si garsiisa gaarii. Eemmaas giseessan ganama guyyaan heeruma sanuu ganama sanii si himaa wal. Tama ganama subiin si bira dhufaawu. Ganama subiin na bira koo takka namni sun sin jee takka takkaanin sitti hima. Ganama subiin si bira dhufa. Akhbaara hunda sitti hima. Achiin booda kun dhaabbattu kophee dhiistee fiigda. Geelee gaa akka si godhan illee si ilaala. Ani moo Ee. Ak tokko nama godhan intal uummanni intalati wanta sin gadanii jira. Geelee wayii nama godhan jaanati. Wayii dhageesse. Akkam jaan? Allah dhiisime. Na sodaachisa kaamaniin heerumuu deema fi fuudhiti. Naa si sodaachisu khalaasati heeruma aan garuu sumarratti ilaalladha heeruma kanaa. Hayyee waa hunda siifin hima geelee. Akka gisee ittiin boqoruu nama sodaachistaatiin tun. Amma geelee si himuu kaa. Laal akka wanni takkaas hin jirtu laal. Shakkis firaadhiis waan takkaas yaaddaawiniti. Amma qaadimaan kiyya sanis ni tureeti. Ni laal ji'aan tun ji'a meeqa. Samaa naan jiru jirtaati. Maal naan jetteeti? Akkam nama godhan jaan naan jette. Intalati immoo kaa'u kara'u khayriin dhowtu immoo bismillaahidha. Maal immoo kisan? Geelee maal sitti hime? Bar nama tokko horii nama fuudhu kuni. Kala asirratti ilaaladhaan jee bara. Bar tokkoon nama fuudha malee hundi isaanii nama fuudhu. Hayyee asirratti ilaaladhaa amma. Amma qoyimee yaa laalladhaa wee qaalimaan kun yookaan turee wee beeku yaadee siin jira geelee. Laalladhu. Hayyee osoo gandi keenya natti hin dhufneen amma keeyyara deema. Qaalimaa kiyyaa dhufe. Habibi. Wani kutu. Wani kutu agarsi hadi. Hosi hadi jira. Hosi hadi jira gatai kamali mala lata. Maali maa taate? Hoga taa'e, hoga taa'e mee. Hoga taa'e guyyaa si yaadeetiin jiree fi bu'i. Bar turte. Mee hoga taa'e, hoga taa'e maali? Maal? Homme ka taa'e. Maal? Si yaadeetiin jiree fi bu'u kaasa. Si hojii qabaa mijeetiin si yaame bar. Alla wanti duniyaa illee si duute. Eh? Kan maali? Homme ka taa'e. Maal duute? Maal? Akkana si godhan. Ayyaatti deemta. Mee Maal? hoga taa'e, mee hoga taa'e. Hoga taa'e mee hollu biyya ka taa'e kaasa kam taate? Akkana si godhan. Hai, hai, way maal ta'e? Yaa intala fi bu'u mee osoo mashaqaan na qabatte akka humaan ta'anii amma. Ani fi bunni neeruma ji'eetii irra dawwaladheeti. Fuula keessa si argeefi. Eelee yoomni arga fuula keessa. Holli ji'eetiin sitti hime jalqabumaan sitti hime. Angaadhimaan kiyya fuula keessa lallaaluun fadhu. Illaalin ji'eetiin sitti hime yaa geelee. Geelee lallaatee narraa oofte amma. Laalle. Walumaan amma kaa kun akkasi kasaara dhabbuuste egaa. Kasaaramtu keenarraa deema amma. Amma keenarraa. Laal keenarraa. Amma keenyi jeenarraa. Amma ijaan si arguun danda'u duraa kee. Geelee uumsitti hin dhufne. Amma barga akkasii miti dubbiin tuni. Amma gudureetiin sitti hime lafa yoyyootiin si hime dhaadhimaan kiyya kun nama ija keessa laalu fadhu narraa laalee si ji ati agarraa nama fiigi kana guduree akkasii na hammatu jiru. Geelee hayyee karaa siraan deema akkas ta'a. Kan narraa deemu iji maanu si arguun danda'u kaarra akkasii mashaqaan na qabattee fi bu'iti. Siraan deema. Wayaan si agarra narraa fiige wayaan akkasii mashaqaan na qabattee ukaamee kan ilmu duraa deema kai kan narraa deema. Iji maanu si Siraan arguun deema. danda'u. Amma siraan dhufne. Akkam Amma siraan dhufe. bari ijaan si agarraa ijaan si agarraa fiige. Ayyo, Hikma. Eessan deema? Maal? Maalummaa? Intal bishaan hin finne. Intal jirkaanni qullaadha. Anaa tan akkam. Ummaa bar geelee tanaatu. Intal geebaa uddun si aadaa hoo. Bishaan fidi siin geessi biraan deemne. Bar geelee tiyyaa waa xiqqoo teenyana. Gaayyoo. Bar geelee tiyyaa ammumaan tana dhufte ammumaan tana dhufte ammumaan tana dhufne geelee. Ammumaan tana dhufte. Amma jechuun. Amma dhufte amma. Ammuma dhufte Maal taate hikmaa tiyya? Ummaa yoo wanta kan taane. Mee akkana jii intalan badee. Maali hin ta'e? Yaa mee akkana jii ummaa. Alla laa ilaaha illallah zaman aakhir. Maali wanni gumnaan afaanitti feetu tan afaanitti fayyadtun. Ummaa yoo ijoollee warra ganda duubaatu ummaan isaanii Intalan waa hunda mormummee mucayyoon tiyya waan akkanaan beektu siin narraa barsiise. Ummaan hin beeku ishin na barsiise amma na riidee bara. Akkam ta'uu yaatan? Amma na riidee ni heerumne tana Ni diddee. dhuydammoo waan kana isin amma gara gad dhuydammoo ni dibattan waan kana wanni tokko waan gumnaan fiddi. Ummaan ni dibanne malee hin dhufne. Warra keessa si barbaadu jiraneetis karaa mana keessanii. Hay! Hay naafisii naafisii obboleessa siitiin tiyaama dawaan isiidha. Nagee annaa gali ayyoo. Nagee inni keessi haa eegu ayyoo. Ati mita haadhaa fi abbaa ta'e hafte. Nagee annaa gali. Mandar buqqis. Hay antar. Maaluma naa mee maaluma guyyaa guutuu naa oolti ati. Ummaa bar geeleen tiyya sun ammuma dhufteeti. Sa'aati akka guddaa kana keessa guddi oluma deemu malee aqlii xiqqoo isa keessa keenya rabbii yaayyoo. Ummaa yee bar akkasii miti. Bara akkasii miti dubbiin fixin kaayyoo. Ifiifuu bar ummaa yee bar mitigeen namaa Maal siin je'eetiin deeme bishaan nu waraabi abbaan kee ni dhufaa bishaan nu waraabi jeetiin qoonqoo nuu godhi mana kana nurraa hari jeetiin deeme. Ati yoon hanga deeme jirkaana fidatteetuma as kaayyatteetuma niin taphadhattee guyyaa guutuu asii guyyuu takka fidde geelee guyyuu takka fidde wannummaan hiree ta'e dura dhaabbatee geelota kee dhadha alaa sirra babbareedduu hunda fiddee fungaa funyaan hin qabdu ayyoo. Maala maaf baasana baafta? Namni nama isarra bareedudha hin saahibu. Dhalaa fokkottuu san saahiban. Mee amma micayyoo warra wantaata faranjii fakkaattu fiddee meegaa isii wajjin hin maarreta geelee nama ati godhattuun si hima nama guddaa gorsaan si kana nama sirra guddaa nama fokkotaa nama ijji namaatti hin buune. Warra eenyu jirtu tiba ummaa sana isaa hin fidadhaan. Maal Geelee. maal jette? Ummaa itti baadhi ati bareedduu tanaa abbaa kiyyaa fokkotaadha. Kanaafuu ati imma intala sirra bareedduun saahibin haadhatiyya. Duba ni qabeen ta'a ummaa. Akkasa kasaarana buufte ati fi abbaan kiyyaa akkasi hireeti jetta battan amma. Hiree tee si haa tolchu du'aayin sii godha. Akkamiin ta'a amma? Hiree tee si haa tolchu. Ati Hayya. abaarsanarraa fuutee bar. Hojjaa giseen irra naan keessu garaabaa deemi gabba yooyiruu tanaa naas muri jiusi naa murtu anaa nama jimaa afaan kaayyatu naassi abaaree bar bilaashitti Amma naa eebbisi amma. Amma naa eebbisi. Arra booda si haa banu. Amiin. Arra booda si haa banu. Amiin. Laalla ta mataan hin dhukkubne ta dhaabbattu si haa dhuftu. Maaltu dhaabbatuma? Ta dhaabbattu jee amiinuma jeeti. Amiin amiin. Rabbi si haa fidu. Amiin. Dhiiraa dhaabbata. Aadaa kan jira kan ilaalu. Gattaa hime. Hin jiru. Dubbii maqsattiin si hime. Ta dhaabbattu si haa fidu. Amiinuma jeeti. Amiin. Qaalii kiyyani gootaa. Eeliin godhama. Kaimee waan nama tortora kana. Ta dhalaan gumnaan godhattu tana. Kai tana birraa. Micaa warra saniitiin na godhe haa. Deemee deem. Isiinis isiin na godheetti. Deemee. Micaa sanii na godhe ammaan firaa godhe hayyee.